Maakii gurbaa kana block godhi siin hin jenne? Anas si dursayyuu si durseen block si godha. Kunoo siif tasaa akka yaasli. Raachuun hin jiru barbahee jira. Maali jira? Okay, raachuun namni waan wallallee sa'u jira fideetiniin isaan garsiisa. Yoo dhufe mi. Haaluun gosa fakkaatee akka warra kan masala. Man araalti walii lollee. Qaamni isaa akka nama oodee tokkotti. Maaliin godheerri dantaa isaati yaa mina rakkutu wayii ajaa'ibaa bara. Jara keenya gaan kabajan isiniif qabu jaalatan isiniif qabu jecha ani waliin lollee mee yoo jiraate. Firii koo galatoomi dhugaa ammallee irra deebi'e. Uummata kiyya maal taatan tasgabbaa bara ani tasgabbaa daqiiqaa takkaaf tasgabbaa. Qoy na jaalattammoo raachuu jaalattammoo akkam naaf hin galle bara. As jala warri iyyaa jirtan raachuu irraa fiqiriin isin qabe moo akkamii naaf hin galle bara. Dhaqaati dubbisaa yoo akkas ta'e garuu ani akka walii lolle fideetiin isin garsiisa. Way ajaa'iba koo. Yoo maalu yoo yoo silaa guyyuma dura isa waliin laayifii seenu sanarraa haftee maal qabdi. Mana allabbas jeeqariinu. Hayyee deemaati maakii si barbaaddi jaanii gaa. Maa jijjiirtee uffata? Maali? Maa jijjiirtee? Maal Maammee rakkoo qaba? Ammayyuu nan qallate. raachuun si jaalata beekta. Warri osoo asirra laayifii osoo hin jiru agartan silkiin irra hin bilbilinaan adda muramuu jira sagaleen kee dhaga'amutti hin jiru. Basmarii ati kaan keessa maan kaatin? Sharee mobaayilii bine keessa. Raachuun jaan kadhatee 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 baase jaan birraa baasuun beeku inni. Allah yaa kaaliqa koo. Kunoo bar as kophaa isaa jira dhufee. Waa'ee ati maal lama matta silkii kee gattu qattee keessaan baatu raachu. Qaama kun waa takka hin beeku kalaas dhiisi bakka hin beeku. Maal ta'eeti isa? Ati maali Raajuu. qaallicha kadhattu? Hin beektu akkana gaxuuxee Raajuu araadaa ta'e ati malee. Gizee namni baay'ee jedhe namatti Maali? waatin achumaan gattu qaddu silkii kee biraa utaal. Ay ba'uufan ture bara. Miskiina na Aboo si haasofsiisee dhageenya jira kadhatu jirti. Maal si azalsiisa itti ergine kabajaan seenuu dide maal maal isa Miskiina azal. miskiina miskiina asliikoo situ mucaatti taphata. Mucaan gaaf tokko bara darbee bara pirezidaantii keenya ture. Maal godharee an harkise hin dide. Mana caatii qaba siintini boolee Mikaa'el irraa mana caatii qaba. Okay duubee irraa fudhachuu fi Ay miti ani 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 waan iddoo akkanaa Oromoon hin dabbaramaan na iddoo akkanaa hin deemu baay'ee. nama Nama sadaffaa eenyu hin galchu. nama natti hime. Maakii Silkiin na seenee dhiifama. rakkoo hin qabu maakii koo homaa rakkoo hin qabu yoo barbaade silkiillee haasa'uu dandeessa ishii eenyu bilbile. Nama sadaffaa laas gabaa soostanyaa. Eenyuun ilaaltaa achi garagaltee achi garagaltee. Raachuu nama sadaffaa achirra laalii fi dhimee namni tirfii jiru jira. Qoy በእናትህ ቤተሰብ ጉዳይ ቀበን ራት Ana ዋይ ጌም ana ሲጨነቅ ana eenyuun siitaa siitaa Tayyum sun gaaddisee እሺ እሺ ጊፍቲ koo siitaa nan ani qabdi akkasii hin beeku. Eenyu bilbile garuu gaaddisee Namni eenyu kuma bilbile? lamaa asirra jirtan kun Aboo lammii mucaan koronaa wara. ticamaaleqin. Hayi Eh? ati camaleq. Dhageessi asli. Dhugaa jette. Eh? Camaallaqee. Dhugaa jettee? Ishti እንግዲህ akkam akka ta'u ilaalla kaa walumaan. Dhugaa jettee? Haa wallahi. Ishti እንግዲህ anis fira koon gashadha naman barbaade. Lama Garba. taatanii nan barbaade. Maakii gurbaa kana block godhi siin hin jenne. Kamiinni? Raachuu maal jettanii kana. Ani addunyaa tanarratti block gisee nama godha akka nama du'etti nama irraanfadha. Block godhaan hanga yoo manguddoo wali baatee block keessaan baasu saniif hin badhiise. Malee silaa dur hin dabarse. Maa amma nan gooture? Amma na godhu. Anas si dursayyuu si durseen block si godha. Kunoo siif tasaa akka yaasli. Har'a maal akka taatan na dhibee jira. Yaa maani hayyee? Yaa maani gaa? Hai Oromoo. Mana isaa maakii maakii godhan. Deemaati yaa maayyee. Seekaa jirti jaalladha. Ambar gisee na ajajjan kanaa bar. Didee jiramee dhufu bakka gaa. Gartanii as biratti ani badii hin qabu. Siilaan an akka yoo ifiif badii qaba san eega. Ani badii hin qabu. Dhaggeeffachaa jira dhugaa. Kabaja keessaniifin anaaf inni waliin lollee takka yaa walittiin aarree an namatti as namatti hin buhu nama sin tuqu ani uumama kiyyaan nama nama buhu miti nama nama tuqus miti. Saniifuu isin immoo akka nama wal tokko dhiifama gaafadhu dhiifama gaafadhu dhiifama gaafadhu jettanii kabaja keessaniifin taa'u jira malee an bahuuf hin deeman live irraa. Okay? Ani isaa ajee osoo hin isiniif jeen taa'aa jira. Yoo yaamta yaama yookiin boksiin dhee biraa deemaan. Boksiin dhee biraa deemaan hin xaxaan qabu. Hin danda'an cinqee akkana. Kan taphaati isheen kan taphaa akkas naan jette. Isin immoo waan baay'ee na jaallattaniif sireesii seetanii itti tapha caatanii kanadha isiniin jedha ishee. Garmaamu tola. Foon haadha koo. Foon haadha koo galatu. Laali foon haadha koo. Garmaamu tola raachuu koo. Nuti akkanatti gista akka takka waliin koflu namni garuu sireessi godhate namoota hedduu na bilbile maaltu maal ta'u jira namni maaltu maal ta'u jira maaltu maal ta'u jira jettanii ifumaaf bakka hin jarjarinaa wayiif waliif gammadu jechuun yoo gammaddanillee bifa qoosuma keenya post godhuudha malee akka nama wanni wal jedhe waan tokko ta'etti gootaniiti kan deemaa turtanii saniifuu yoo waa jiraate illee nuti waan dhoksinu tokko illee hin jiru yoo jiraate isinii galee miti karoo wanni hundi akkasii miti. Walis lolle walis loluu hin teenye nama namaa wal loluu miti anilleen inni amala isaa keessatti hanqa social media kanarratti wal barreetti namoota namaan wal lolu sanii miti nama aarus miti yoo waa jaanis anis nama nama aaruu miti akkasii garmaamu tola deemiti taphadhu geemii kee nagaan turi. Baay'ee. Maali boo leencee isaa dhufe? Raachuu koo gaafuma tokko dhiira ta'e. Firii Oromiyaa galatame. Raachuu lakkoofsa biyya hin agarre. Garmaamu tola. Kun bishaanii miti marzii nama obaasisa ganama. Dhugaadha. Firii Oromiyaa. Makiiko. Fiqiriiko. Ja'a raachuun as jala. Garmaamu tola. Raachuun hin miliqe. Anuun hin miliqa. Akkuma diinaa matoo ishii nutti gadhiisu waan ta'e maalidhaa? Yoodaa jinnatiin turre. Yoodaa jinnatiin turre. Yaa. Yoodaa jinnatiin se'e bara. Abdataa foronaa godhaa hundi keessan mangistii nama. Push push jedhan siifan. Machaawachaa na godhatan yoodaa jinnatiidha jedhanii na waamaneetu. Lawaancaa nurratti godhatan. Bakka. Dhagahi raachuu koo ati balleessee bara. Rami ati guyyaa biraan irratti kabbaadiin turre ati. Ana irratti qofaa kabbaadummaan kee. Meerre. Firiin laa firiin amma bari geemaa geemaaf hin argine giiftii kana niin beeka shuur nu adabuuf himti. Kennaadha kennaadha. Kennaadha makkiidhaaf kan nu barbaadeeti. Akkasuma fuudhanne adabbii isa nutti hima. Hay bootaa wal jijjiirte kaa. Hin jijjiirre. Sitti zoore. Anum faana jirta dhooku. Waaqayyo sitti farade anum faana jirta. Hin No jijjiirre. no no no. Iskiriishaatiin godhee si garsiisa qoy. Itti zooree bar. Itti Aboon zoore. ittiin zoorre dhaabba. Ayi Sitti ayi zoore ayi. akkanuma akkanuma. Ayi hin Nama beekna namni nutis gaafa amma tokko mana tokko keenya gaafa dhufu qabne yoo akkasuma. qaxaqqatamu ittuma zoore ittuma Rakkoon zoore. qabu haa dhooku waanum jiru shi ramee ko sittaa zoore kanaaf. Sitti zoore dhiisi dhiisi rakkoon qabu. Aboo sitti haa zooru. Ayi Let me matoo show ishiidha you. dhugaa qabda. Matoo ishiidha dhugaa qabda dhooku. Sittaa zoore. Dhiisi maal taateera iyyuu. Ikkoo Kiyya akkana jirra laal. ramee koo akkasuma bar. Ayi Rammee koo sittaa zoore akkanuma. Sitti zoore yaa. Sitti zoore sitti zoore akkasuma. Sitti zoore ramee koo deebi. Aboo isinitti haa zoortu jinniin jinniin isinitti haa zoortu shuuf akkatti jirru. Haa, sitti Shuufneera zoore yaa. shuufneera sitti zoore sitti zoore. Haa zoore. Shuufneerra. Firii galatoomi galatoomi billaa aleek garmaamu tola taaptaap godhaa sheer godhaa. Maal Badii keessan. Makii fi abbaan makii dooftoriin nu ijoollee safara keessaa xiqqoolee tanaa miti. Namnummaan addunyaa kana gubbatti danda'u hin jiru jettan yeroo shan shan tana tanaa jettan lafa. taak Shan shan ni gaha garuu. Baabaa shan shan ni gaha. Lammaffaa Jennaan. lammaffaa kabbaadii qoy. rammeen porofaayilii Raachuu kana fa'aa raachuu ajjeese. porofaayilii makii Raachuu kana fa'aa. haga torbaan har'aatitti nu godhatan ilaa torbaan har'aa ta'a kana. Lama ትላለህ እንግዲህ Sadaffaa suuraa kenna piriinti gootanii akka suuraa Jawaariif Marroo mana keessa jiru kanatti girgiddaa keessan duubatti laxxaftan. Gibeeraa keessan akkana hojjetu. Baabaa tiishartii irra wayyaa. Isa ni godhan ni godhan nasan. No Afuraffaa no. Bakka afuraffaa Tiishartii ani filadheera. piriinti gootanii yeroo laayivii dhuftan godhatan. Anaaf kan No, makii no, suuraa no, wal no. biraa isinii eegnu. Wal Gidaara biratti ni kaaya. akkanatti kakaane. Abbaa Kaka- kan akka walaqanii kakaane san tiishartii tolfatanii viidiyoo Haram hojjetanii alek. poost godhu. Haram alek ya basha. Sawaani Kakadhu sawaani. waadaa seena. Yoo an suuraa keessan piriinti godhee gidaara duubatti maxxansine adagaa konkolaataa irratti hafu kakadhu ramne. Daf qixaas አንተ ሂድ ሳይቡማ ምናምን ይህ ምን አይነት ሴጣን ነው? አደጋ ጀማ ታብታብ ሞርቱ ማኑ ረቲ ሞርተ በኢየሱስ Qoy adabbiin dura maal ture isa? Adabbii irra nu deebi'e. Allah yaa Rabbi. Adabbiin tokkoffaani. Maki Egaa ati konkolaataa abbaa kee Dooktor Azlii nu ijoollee safaraa kanaa miti addunyaa kana gubbatti namni hin danda'u hin jiru agarsiiftanii jirtu jette. Gootota. Lafa safara Raachuu okay amma carraa nu kannaa nuuf isaa wal mari'ata isin akka nama nu dhageenya. Jaal Raachuu. Ani ani suura isaaniin piriinti godha. Michuu galatuun. Gaafa birriin lafa argadhe suura isaanii piriinti godheen fida. Raachuun hojii barabariin ee qixaatuma taqaxa. እኮ ቅጣት ነው። ፎቶአችሁን ፕሪንት Sireessa አድርጉ። adaba Birrii lafa argadhe ምናምን hin jedhu hin jiru. Piriinti goota taana piriinti godhu fudhachuudha qixaatuma. Ni godha ፕሪንት Yallaa አንተ ta'u abbaa. ለምን እጅ እጅ ለምን አትሰጥም? ቆይ አንችላቸውም። በቃ አይ ትችላላችሁ አልልም ማለት አይሻልም? አልልም። ጊዜ ቂጣ ነው ይገለባበጣል ብላው እንዳትሉኝ እንጂ ቂጣውን ጊዜ ቂጣ ነው።